Wanti gizee ammaa kanaa arginu walaayii baay'ee nama jibbisisa jechuudha. Kana baay'ee nama jibbisiisaa jira jechuudha. Maalif hojjeta ofuus addunyaa hundinuu kan hojii keenyatiif addunyaa hundinuu kan nu baatte jechuudha. Walaayii baay'ee naasodaachisa ofuus sodaachatin jira jechuudha. Kan addunyaa ardii maa hundi nuun sochoote nuun dabarsin jechuudha. Akkasii hordoftootaaf kabajamtoota kiyya waluu jechuudha. Hara gorsan ani isini ti dubat uye chudat ik oishi hanga isin chala beke miti ani nama ti koda je chudat nama iya da bulfati yo kin nama wa beke wan tokko ko je chudat wan no ta nama gosusani miti ulamai miti je chudat ani geru je beku ta kara wan ta kayo isini ti mi buak aba je chudat kana kuyu ta ki kabe jam nama wajjiniin jirtanii fi ta'ammaanni ta'aafi jechuudha. ta'ammaanni ta'uun giddeetadha jechuudha. hiryaa teessanii fi hiryaa amanamtuu ta'aafi. baayyee isaa arga jechuudha miidiyaa kanarratti jechuuda baayyee isaa hiriyoota lamaan jechuudha waggaa torba waggaa saddeet wajjiniin ta'an jechuudha hiriyoota akka ajaa'ibaatti wal jaalatan jaalallee ofii fa'a wal jalaa qabmaanii jechuudha. Nama jaalataafaa osoo isheen tuni wajjin hin jechuuda jechuudha. Kan biraatillee dhufee jaalalleen waan tanaa waliin illee naan deebitanii jechuudha tokko tokko abbaa manaa ofiitiif itti hammaanyi ta'anii hin argamanii Osoo abbaa manaa qabanuu nama biraa bira deemanii warri na dhageessan wanta akkanaa keessa kan jirtan yoo taatan jechuudha wanta akkanaa kana keessaa baha abbaan manaa keessan isiniif hin taane taanan jechuudha giddiidhan bira hin taa'ina wallaahi nama hin jaalanne bira jechuudha sokoon diigi maasha haala seera qabeessan akka isin argutti jechuudha itti himaati biraa deema jechuudha itti himaati biraa deema gizeen diimokiraasiidha seera amantiitiinillee yoo dhoorge jechuudha.

E, yoo namni kun kan isin jibbisisu ta'e hiyyootii isaa keessaa bahaa fi jechuudha mirga qabdanii waan ta'eef jechuudha na isin dhiisa jedhaanii jechuudha tokko nama tokko malee jechuudha kanaaf iyyuu jechuudha osoo abbaa manaa qabdanuu nama biraa bira hin abbaa manaa keessan isin gaha jechuudha maalif wanta akkanaa gootan. Walahii baay'ee nama jibbisiisa jechuudha baay'ee wanta rabbiin illee hin jaallanne jechuudha wanta rabbiin hin isin bara qaamni keessan kuni kabajamaadhaan nuti keessa'u jechuudha dubartoonni jechuudha dubartoonni jechuun warqiidhaa jechuudha nuti warqii warqii kan argamne sanuu jechuudha deeman diidaa jechuudha nuti qaama keenya kan abbaan arginutti lallaqatu miti jechuudha nuti abbaa manaa keenya qofaaf kan taanidha jechuudha. naa malee kan nama, nama abbaa hundaati miti jechuudha. Kanaafuyyuu abbaatu of, of jalatti qabaa waan barii mumaa jechuudha. Mammaasa kanallee yoo isin kabaja. nama hunda Maalif tokkichi yoo balleesse tokkichuma saniin namni jechuudha hunduu maqaan isaa dhaama waan ta'eef. Ammammaa tokkicha hayyamiitii parsantii dhibba keessaa jechuudha. parsantii shan yoo naaf taateedha jechuudha. Kuuwwan jechuudha akka jiruun yoo tabalaashaa jira jechuudha. Wanti si namaa keessan jechuudha jaalala dhugaa osoo hin jechuudha. Godda nyaataa ta'an eebbaa kaachuun addunyaa kanarra waggaa kuma hin jiraatan wal'aa iyyoo guddate waggaa dhibba takkaa waayyee sanuu yoo guddatan jechuudha. Sanuu shamaraa fa'aanti jechuudha. yoo guddatti waggaa jaatama torbaatama teesse jechuudha. kanaafiyyuu addunyaa jechuudha boru gannee biraa deemnu tanaa addunyaa boruu jechuudha hundumaa isaa toyyuu gannee biraa deemnu kanaaf jennee jechuudha maaliif wanti hin hojjettan wanta rabbiin illee hin jechuudha rabbiin miti namummaa sammuu dhagaa dudduu hin jechuudha maaliif wanti akkanaa hojjettan of eegaa abbaa manaa keessanitti hammaa ni ta'aaf.

Hiriyaa shamarraniitu jechuun miistira keetii jechuudha. Kanaafuu iyyuu obboleettii keessanii baastanii hin miinaaniin ishiin waan isin jaalatuuf miistira isni himatte jala deebitanii dammoo waan hin taanuu jechuudha ishiirratti ishiin hojjetina. Hiriyyinatiin keessan jechuudha jaalalaan dhugaadhan itti jechuudha. Nama dhugaadhan jaalala isaanii hin qabneef taanaan jechuudha hiriyuma shamaraatu kan hin jaalattu taanaan itti firoomin. Ittiin dhiyaatin irra godhi taa'e. Maaliif hi'ootii namaa balleessitan? Wallaahni kun waan xiqqii mitii bara isin waan xiqqii gootanii balleessitan. Hi'ootii nama sanii garuu deebisuun jechuudha. Baay'ee ulfaata jechuudha. Baay'ee jennaan baay'ee. Kanaafiyyuu waan hin taanerraa of eega jechuudha. Warrootummaan afaan Oromoo haasuftan kunillee yoo waan tanaan dubbatu yoo dhageessan jechuudha. Wanta akkanaatiitti warri jirtan. waan kanarraa of eegee jechuudha. Taammaanyi ta'aatii jiraadha. Jaarsa namaa jala hin deeminaa jechuudha. Jaarsa namaa jala hin Maal gootan jaarsa kanaa? Dhiirri guuttee jirti. Maali? Isin jaarsa hiryaa teessanii malee yookiin dammoo jaarsa biraa hin Maal isin akkamitti wajjin nyaatanii dhiibdanii raawwattanii jaarsa hiryaa keessanii jalaa fuutan deebitanii jechuudha. wallahi yaazaa zinaal baay'ee nama jibbisiisaa jechuu baay'ee tokko nama jibbisiisa waan nama jibbisiisu hin waan rabbiin hin jaalanne hin dalaginaa to toktokii gabaa maraattu gabaa maraattu ooltanii jechuudha. Wanti isin haasoftan illee wanti isin hojjettan illee waan maraattu hin dalaguu jechuudha wallaahi. Rabbiin karaa isaa irratti isin adeeffatu. Rabbiin isin haqa jechuudha isiniin Waaroon jechuudha yaada akana qabdan ofsireesayii jechuudha. Ofsireesatii deebi'a isin hin xaqqamu jechuudha. Nama wajjin hin jiraatta saniif tammaanni ta'aatii jiraata. Tammaanni ta'aatii. Wallaahi baay'ina jibbisiisaanii jechuudha. Nama dhibba irraa jechuudha. Paarsantii yoo na caataate jechuudha. Sooshaal miidiyaa kana irratti namni tokko jechuudha haala manaa kiyya shakkee naaf fattashaa ooyiruu jedhan jechuudha. wanti takka taammaan argamtu jechuudha. Taammaan dubartii taammaan hin dhabamte jechuudha. Wallaa maqaan nu badee lees maaliif yoota nama saniitti illee balleessitan? Haa uzi billaahi. Rabbi karaa isaati irratti si naqa jechuun kota diinii keessan baradhaa ifi yoo sawaa baratan jechuudha. Ija hin qabdan ijaamtanii jirtu amma. Haa uzi billaahi.